بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسين تينيا درسي خرنفا خيس جر تفسير قرآن سورة البينة، إيغا سورة العاديات، في سورة إذا زلزلت قران بود سورة البينات. سورة البينات مدنية، مدينة ربو تجرى خينا. ترتيب سورة خنا سورة 98ffaa، آيات سيدا آيات 8 جيجو. Wanni isin jammartuun Yahudaa fi Nasaaraa bakka Rasuulli dacwaa isaa irraa dhaabbate irraa yaasoyti. Eegana ammaas cunsurummaa ikhlaasummaa cibaadaa irraa yaasoyti. Eeganaa warra badiidhaan beekame irraa yaasoyti, mushrika haa ta'u, Yahudaa Nasaaraa haa ta'u jechuu. لم يكن. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii rahmata qabuutiin. لم يكن، لم يكن الذين كفروا، لم يكن hin taane، الذين كفروا warri kafre hin taane، لم يكن hin taane warri kufrii fi haqa dura dhaabbatu kun hin taane، من أهل الكتاب yahudaa nasaararraa kan tahan jechu، والمشركين mushrikootarraa kan tahan hin taane، منفكين kufrummaa duraan irra jiranirraa adda bahanii deemoon taane، حتى تأتيهم البينة hamma Nabi Muhammadiin isaanit dhufu، رسول من الله Nabi Muhammadiinuu ergamaa Rabbi irraa ta'e kan tahe، يتلو ka qara'u، صحفا kitaaba، مطهرة qulqullii ka isaan irra qara'u، فيها kitaaba kana keeysatti، كتب قيمة ahkaama diriiraa inni jabaa ta'e keeysa jira. وما تفرق waa addaan hin baane، الذين أوتوا الكتاب yahudaa nasaaraa warreen Tawraatii Injiil kenname، إلا من بعد ما جاءتهم البينة eega tawxiidni isaanit dhufe malee. وما تفرق waa addan baane, waa addan dhoone، الذين أوتوا الكتاب isaanowwan kitaaba kenname Tawraatii Injiil، إلا من بعد ما جاءتهم البينة eega isaanitti dhufe malee Nabi Muhammadiin takkaa'u tawxiidni. وما أمروا haala hin ajajaminiini kafran yahudaa nasaaraan، إلا ليعبدوا الله Rabbi geebaranii gabbaruu malee، مخلصين qulqulleeysoo tahuu malee، له Rabbi الدين cibaadaa، حنفاء diin baaxilaarraa gara diin haqaa daboo haala ta'aniin malee haalan ajajaminiini kafran، ويقيموا الصلاة صلاة shanan dhaaboo haala ta'aniin malee، zakaa waajibaa sunnaa kannatoo haala ta'aniin malee. وذلك دين القيمة cibaadaa Rabbiif qulqulleeysuun kun amantii isiin diriirtuu taate. إن الذين كفروا warri keessaa duubaan Rabbi kafre, dhugaa jiru dhoysee hin jirree jala kan deeme، من أهل الكتاب yahudaa nasaararraa kan tahan، والمشركين mushrika arabaarraa kan tahan، في نار جهنم ibidda jahannam keeysatti hoola، خالدين فيها qarra an baane kan hin duune abaditti. أولئك هم شر البرية irra hamaa Rabbiiti. إن الذين آمنوا warri keessaa duubaan tole، وعملوا الصالحات dalagaa shari'aa gaxxamtu kan dalage، أولئك ormisan هم isaan خير البرية dachii tanarratti irra caalaa uumaa waan Rabbiin uumeeti. جزاؤهم galataa fi jaan isaanii، عند ربهم Rabbi isaanii biratti haadha، جنات عدن galanni isaanii jannatu cadniidha، تجري kan yaatu، من تحتها jala jannatoowwan kanaati، الأنهار layni afur ka deeymaa, ka aannanii, kan farshoo، خالدين فيها keeysa zalaalama haala tahaniin، أبدا abadittu tawkiida. رضي الله عنهم Rabbiin irraa jaalate، ورضوا عنه isaanillee Rabbi irraa jaalatan. ذلك لمن خشي ربه jannata akkanaa argatuun kun nama رب العالمين sodaateef. ذلك sawaabaa galata akkanaa bareedaa argatuun kun nama Rabbi sodaateef. Macsiyaarraa kan dhoorkamee fi namni sun jannata akkanaatillee numa arkataa jechuudha. Lam yakun alladhiina kafaruu hoggaaniif Rabbiin as keessa jiru eenyu baanennaan, warrummaan kafre kunuu mushrika haa taatu, Yahudaa Nasaararraa kan ta'an mushrika cabadatul awsaanii isaan kana baana jechuudha. Munfakkiina jechuun ay munfasiliin, adda bahoon taane, takkaa'uu gadhiisoon taane, takkaa'uu deemoon taane, waan kufrummaarraa ta'e irra jiran san hamma hujjaan beekamtaa ragaan isaanii dhufu. Hujjaan beekamtuu ragaan isaanii dhufuun san maali? Nabi Muhammad jechuu. Nabi Muhammad Rabbiinuu ni fassare, rasuulun min Allaahi jee. Bayyinaan san, hattaa ta'attiyahumul bayyinaan san, rasuulun min Allaahidha, ergaa Rabbi irraa ta'e kan Rabbi irraa ergame. Yatluu ka qara'u, ergaan kun suxufan jechuu waraqaalee kan qara'u, muxahara, kitaaba qulqullii ta'e kan qara'u, baaxila irraa ka qara'u. Eeysarraa qara'a jennaan, hifzii irraa qara'a, kitaaba irraa miti.